Mitiyyoo qaccee mana madda takkaan fuudhu deema jirtu. Akbar inumaa harmee qillee lukkuu fakkaaturra bal'ooti jaan. Altitti qalloo gartee toorri jannataa san. Saniin fedha takkanaatiin fedha laala. Takkanatti harka kana na guuttu. Akkami haalli qilleensa keessanii kun akkam? Beeba waa bachuu waa nu qarrasu Isin jirani. qarratu jirani. Maaliin? Calqii atuu sinurra. Maaliin? Dura irratti akkam bultan? Nagaa bultanii fayyaadha. Nagaa waa miti. Ammaan Maqaan keenya isin maqaan Girdoo Umar Janiin. Girdoo Umar. Atoo atoo Arbeeshnaadha jedhanii. Arbeeshna dhaame? Ayyee iddoon dhaloota keessa eessa? Iddoon dhaloota kiyyaa dadar kana gubbaa ganda diimaa jedhanii achitti kadhalannee ni beeynaa jenne. Ayyee atoo girdoo keenya eessa dhalatte? Dhaloonni kiyyaa asuma baalaa waraantuma tana. Hay! Akkasitti. Kun of jala fiti. Baala waraantii dhaame? Ayyee if jala fiddee girdoo kiyya. Iddoon dhalootaa koosuma If jalaan fide. Ayyee ilmaan meeqa qabda girdoo? Ilmaan nam 12 qaba haabo. Ilmaan nam 12 qabda. Oo oo oo. Ammallee ati dhaabuun deemtu. Ammallee ammallee hunoo. Jaartiin ammallee itti jirti. Akkas. Eda idaatu jechuudha. Maasha Allah haana. Oo atilleen ilmaan meeqa qabda Arbeesh kiyya? Jaan qaban. Ja'a qabda? Ja'an keessaa dhiira meeqa qabda mee? Dhiira 4. Dhiira 4 qabda? Dhalaan 2. Dhalaan 2. Hayyee ammaan tana gaa atis akkuma agarraa jirrutti nama daa'ima kana atilleen daa'ima kana kana boodallee 30illee 40illee dhaluu ni dandeessanii. Aboo mitiyyoo qaccee mana madda dhaabtu takkaan fuudhu deema jirtu. Akkasimi? Hayyee bakka isin Ni fuudha lachuu. wallaahi. Ni fuutaami? Akkuma rabbiiti. Ati daa'imni kun hafuudha fadhu maalayyaanaa dullachaa kana. Khayri isin ijoollee tana boqotu jahaan fuusisee achi kaayee firraa deeme. Hayyee amma halkanin meeqa ni dandeessaati? Takkumaan danda'u. Takka ni dandeessa. Beejoo meeqa hangam takka? Beejuma takka. Beejoo takka. Beejoo takka. Girdoon garuu beejoo duuba. Beejoo dumbu. Beejoo dumbu. Beejoo takkumaanis. Akkasi. Maaliif? Hayyee mee asumaan jaalala jaartii teessaniif qabdaniif ibsadha. Haa tole ni ibsa. Jaalala jaartii teenyaa qabnu. Jaalala jaartii teenyaa qabnu. Addee kiyya. Ay bal'ooti jaan qiimatti hin fedha. Allah. Ajaa'iba. Allah Allah Allah. Akka ni feetaa jechuudha. Allahu akbar. Bal'oo ta'e ni jaalataa? Allahu akbar. Inumaa harmee qillee lukkuu fakkaaturra bal'ooti jaan na baasa. Akkana akkana hoo girdoo kiyya. Haa ta'u haa ta'u haa ta'u arbeeshinaa kiyya. Ani addee kiyya tiyyumaan na baasa. Bal'uma ta'e. Bal'uma ta'e. Bal'uma tiyya ta'e qashtii qurunful jeeni suutetti irraa fudhadha. Hayyee mee isin guyyatti galii hangam takka ni galfattan? Yoo ni dalagan. Galii yoo dalagaan jiraatte. Yoo dalagaan jiraatte. Saalaa yoo dalagaan jiraatte ati 500,000 kiisan hin kaa'e. 500,000? Yoo immoo dalagaan hin jiraatin bakka bunaa dalayna. Hin qaban. Akkanumatti rafaa oolla guyyaa. Girdoome ilmaan 12 qabdaa mere. 12. Haala jiruuf jireenyi kun amma qaalee jiramatti achi akkamiin jiraachisaa jirta? Allahu akbar. Tana kaatamma miidhaan nurratti dhuftee magartaa beetota karaa mangistiidhaa qub tokkoon hayaa uyaanu kan ammaan tana. Na'am. Na'am. Kara Haa ta'u arbeeshinaa kiyya. Takkaa mangistii bira hin dayi. Ildeetu. Girdoon garuu yaada obboleessa keetiin faalleessin ka. Hin faalleessu gaa mangistuudha yoo fide qabaatu nutti as kannu ifirraa quufee achi kaayachuu miti. Albisiin Nu as ijoolleen isaa dabarsu. gurguddattee jirti dhis. Lakin gurgurra lakki nu as Nuti immoo dabarsu. warra gartee xixiqqaa gartee ijoollee Ati gurguddaa. ilmaan xixiqqa guddistaa Aboo garaa jira. girdoo. Aboo rakkoon tanaan na jira. Aboo rakkina fayyadatti. Arjama si godha arjama si Aboo godha. ati ajjamanatti godhi ijoolleen asuma keessa gartaa. TV irra mul'achuu jirtanii. Addunyaa irratti isin garsiisnee Addunyaa irratti isin Nyaata garsiisnee nu addunyaan keessa akka ka. rakkoo ta'e. Waan takka hin qabnu. Ay. Waan takka hin qabdani waa lama malee moo? Waa lama malee jaarsaa jaartii fi ana malee. Waan takka hin qabdan. Ilmoo lukkuu takka hin qabnu laata. Waan ija dura kana nu deemaa Ilmoo lukkuu lama qabdaniin saamaanu. Baadeen kormaa baranjii kabarana nu hiran san Hayyee malee. ati immoo ogga Sanuu hirmaatan arganne. Garuu sheekummaa tanarraa mee hangam takka salaataa fi rabbii kee sodaachuudhaaf hangam takka ni tattaafatta. Hay. Addee kiyya guyyaa boruu maaltu sitti aanu utubaa diin harkaa qabnaa diin salaata irra dhaabbataa. Hayyee. Kanaafuu imaanallee rabbi. Girdoo jisiista kanatti. Alhamdulillahi niin jaa. Hayyee kara girdoo dabara girdoo. Atilleen akkuma obboleessi keenya arbeeshinaan jeetti. Karaa rabbii kanarratti hangam takka tattaaffii godhanii jirta? Wallaahi karaa rabbii kanarra rabbii haaliqa kadhachaatiin jiran siin jedhe. Kadhachaa jirta. Salaatallee akkuma agarrutti itti jirta fakkaata. Ee salaata ati salaatuu baadhullee aboo waa'ee biyyaa gartee guututti hin kadhachuu jira. Rabbi kadhataa Ee rabbiin kadhadhaa jechuudha. Hayyee rabbiin gaa Dalagattu malee. Ibrahimi. Ee rabbiin gaa alhamdulillahi rabbil alamin osuma kadhannu rabbiinis nu roobe. Hayyee. Amma gaa Tigreellee rabbiin kaayini nurraa gartee goda galchee dhabamte. Kaayina. Hayyee ammaa tana mee isin waan addunyaa irratti isin mul'isu yaanu jecha uummanni kana uummanni gisee isin ilaale maal akka isinii kan nu barbaaddame maal gaafattan? Wanni gaafannu gaa. Maal feetan mate yeroo ammaa maal argachuu feete? Amma silaawoo maallaqaas na kenna numaan fedha jee. Yoo horiillee naa kannan gartee boo gartee waatti qoreetuma waan akka atalaatiif kanaan gabbifadha. Hayyee. Arbeesh naa ta'u. Ani haati eegacha dheeytee mangistii naa ziyaartan. Waan naa dhabdu hin qabdu wanni naa mangistii naa kadhatu addunyumaa fi akiraa naa kadhachuudha. Hayyee ammaan tana siif girtooni fuusin akkam jette? Eeri fuuna haa kunoo qashti qurunful tana fa'a. Ta akka harma sirra dhaabdu si fuusin akkam jette? Dubbadhu dubbadhu. Aboo ani bal'ooti jabira nan kuchiisina. Anni fuudha hin danda'u. Hayi. Arbeeshni fuudha jaakam fuudha daawwattoota nageetti dhaammattee dabaa nama nama dabaa. Niin fuudhaan sin jee. Taa akkam feetame furu? Akkam feetame? Ani magaaltitti qalloo gartee toorri jannataa san. Saniin fedhaan jeeboo. Hayyee san. Furdoon feetu? Furdoon feetu. Hanganatti Tafa takka jalaa fayyitee baate. Ee takkanaatiin fedha laala. Takkanatti harka kana na guuttu. San feeta? San feeta. Yeroo dhiyoo ni argattaa qabritti? Baarakalla qabrii hunda naan godhin gaa. Ati garuu Hin sodaadhu abshiir. hin sodaatin abshiir abshiir. Abshiir nirkatta abiyyee atoo Ani bal'ooti jabira nan kuchiisin hin jedhe. bal'oote malee hin dhageessu. Bal'ooti malee takka tasumatti gartee gurarrillee una jee. Waan bal'ooti ta'e. Dhuma geenyee jirra. Mee daawwattoota keenyatti maal dhaammattanii adda baana? Saaboo gaa nagayaan fayyaadhaan isinillee rabbi isin haa dheeretu fatanaa rabbi isin haa baasu jaha. Hayyee hoo bakka. Miidiyaa baadha. miidiyaa shanan sha'u sabiskiraayib godhaa jiru. Miidiyaa shanan sha'u asumaan. Sabiskiraayib. Miidiyaa shanan sha'u irratti isin galaksii waana sabiskiraayib godhaa jiru. Haa boo daa'ima hunda rabbi fayyaa isinitti haa ta'u. Haa ta'u. Rabbi isin haa dheeretu. Aboo sharri rabbi isin irraa qabu. Aboo nagaan bobba'aa gala. Lolloolootu hasaastuu basaastuu gufuu gufulaa rabbi isin irraa qabu. Bayiraa lalisa. Nagaakaa. Gaaddisa bal'aataa. Yaaqis baana rabbi kaa. Amiin.